maal mallisa kaabaaf kibbaan ormi albeenutti baatte kunoo dachee keenya irratti allaattiin nu nyaatte hamma yoomitti jireenya akkas ta'aa jiraatama akka bineensaatti kun ilmi namaa allaattiin nyaatama oollee bullus baraan kunoo garaan nu raafama kaleessa eengada nutti caalteetti har'aa osoo mirga qabnu jiraachuuf dhabne carraa barumaan miixanna miixu cabalafee qaamaan qalamnirra kunuu mee'eessuma keenyatu hafee duuti fedhamiti nuuf taasiftanii yaada duunus gurrifanyutu jarana eenyutu nu barbaada kafana nurraa baasanii dhiigaan nu haguugu godinaan nu qoodanii jiraa nu daguugu afaan uumamaa baannee himachuuf luugamamne dachee keenya irratti jiraachuuf mirga dhabne mee maal isin fayyada maal argattanlee bu'aa maal isin gooneeti maaliif nu hawwitan du'aa rakkoo nageenyaa uumtanii kaan yaaddoon buqqisaa isa kaan fayyaa gubaa kaan ammoo jiraa qeerraa buqqisaa yoo jiraate maarree tarii maal wal diddaanii qoraan nu seetanii kan akkana abiddaan nu guddanii hirriba nagaa dhabnee abjuu du'aa abjoonna iyya dhagahaman qabne ofii keenyaa baroonna mee maal balleessineeti keenya maal cubbuuni yoo akkas nu fixxan xiqqoo isin hin bararu lubbuuni dachee keenya irratti dhabneerra nageenya yaa rabbi lafan kaayedhati imimmaan keenya dirree du'aa keessa jirra yoo miree gallisaa nutoo fala dhabne maaliree mallisaa nutoo fala dhabne maaliree fallisaa follow me please justice for Oromo